Ashamar kafune kabajamtoota fardaftoota miidiyaa madda nageenyaa oduu har'aaf qabannee dhihaanne isinitti muunqasifaana turane jirso wallooti. Oduu keenya jalqabaatiin waraanni bilxiginnaa godina Salaalee keessatti ajjeechaa suukanneessaa uummata nagaa irratti raawwachaa jiraachuun dhaga'ame. Guutuun gabaasa kanaa akkatti aanutti isiniif dhiyaata. Godina Salaalee keessatti ajjeechaan uummata nagaa irratti raawwatamaa jira. Salaalee keessatti waraanni faashistii Abiy Ahmad uummata nagaa dararuu ajjeesuu fi qabeenya uummataa saamaa jiraachuun dhaga'ame. Mootummaan bilxiginnaa kufaatii irra jiru kun golaalee Oromiyaa mara keessatti uummata Oromoo irratti gocha sanyii duguugaa raawwachaa jiraachuu isiniif gabaasaa turuun keenya ni yaaddatama. Waraanni murna bilxiginnaatiin hoogganamu godina Salaalee aana kuyyuu ganda dhaayee hulluccoo keessatti uummata nagaa ajjeesuu fi qabeenya uummataa saamaa jiraachuu maddeen keenya nuuf himanii jiru. Guyyaa dheengaddaa godinuma kana keessatti waraanni mootummaa faashistii Abiy Ahmad kun ilmaan Oromoo badii takka malee Oromoo ta'uu isaanii qofaaf daa'immanii fi jaarsolee dabalatee reebichaa fi ajjeechaa suukanneessaa uummata nagaa irratti raawwatanii akka deeman jiraattonni madda nageenyaatti himanii jiru. Akka maddi keenya gabaasanuuf laate jedhutti waraanni mootummaa godinaa fi aanalee kana keessatti reebichaa fi qabeenya uummataa nagaa saamuun cimee itti fufee jira jedhu. Waraanni bilisummaa Oromoo waboon imala koo xumuragachuufan deema. Uummatni Oromoo marti na tumsaa jedhe. Bal'ina isaa Sayyid Dawwee waan qindeeffate qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo waboon imala koo xumuragachuufan deema. Uummanni Oromoo marti na tumsuun dirqama Oromummaatti bahadhaa jechuun dubbate. Mootummaa faashistii Abiy Ahmad mootummoota ollaa irraa waraana fudhachuun waraana isaatti hidhachiisuun waboo balleessina jechuun Oromiyaa irratti bobbaasaa jiraachuu guyyaa guyyaan jala buunee isiniif gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Waboon zoonii giddugaleessaa godina Salaalee keessa socho'u lola mootummaa kallattii meeqaan irratti banu irraa of qolatee injifannoo boonsaa galmeessaa jiraachuu beeksise. Ajajaan waboo zoonichaa akka jedhanitti gam tokkoon humnoota mootummaan bilxiginnaa waraana bilisummaa Oromoon itti dhabamsiisaa jechuun bobbaasaa jiru qolataa jira. Gama biroon ammoo humna weerartuu hawaasa keenya dararuuf naannoo Amaaraatii bobbaafamtu jiilchinee ofirraa deebisaa jirraa jedha. Waraana mootummaa operaashinii farra riphee lolaa jechuun gara keenyatti bobbaasa waliin yeroo garaagaraatti lola jabaa gaggeessineerra kan jedhan ajajaan waraanichaa lola iddoo adda addaatti gaggeeffame kanarratti injifannoo guddoo argachuu dandeenyeerraa jedha. Waboon zoonii giddugaleessaa godina Salaalee keessa socho'u kun falma gaggeessaa jiru humna waraana bilisummaa Oromoo balleessuuf ifatti bobbaafame kana qofa waliin miti jedhan ajajaan waboo zoonichaa garee weerartuu milishaa Amaaraa maqaa faannoo jedhu lafa Oromiyaa weeraruu fi uummata keenya dararuuf bobbaafamtu irrattis tarkaanfii jiilchaa fudhataa jirraa jedha. Garee finxaaleeyyii Amaaraa kanas kan hidhachiise uummata keenya ittiin dararuuf bobbaasu mootummaadhuma jechuun hima ajajaan kun. Qe'een Oromoo kabaja akka argatuu fi Oromoon biyya isaa irratti mirga abbaa biyyummaa akka qabaatuuf qabsoo waraanni bilisummaa Oromoo gaggeessaa jiru murteessaadha kan jedhan ajajaan waboo kaabaa fi kaaba lixa shaggar uummanni Oromoo waraana wabii isaa ta'e kana dandeettii fi diinagdee isaatiin itti fufiinsaan akka tumsu gaafataniiru. Keessumaa qeerroo fi qarreen Oromoo yeroon kun yeroo mana taa'etti dhumu ta'uun qabuu jedha. Uummanni Oromoo biyya keessaa fi alaa qabsoo waboon taasisuuf tumsa kallattii garaan godhu cimsee akka itti fufu dargaggoon Oromoo kamiyyuu waboo cinaa hiriiruun fiixa ba'iinsa qabsoo taasifamaa jiruuf gahee isaanii akka ba'an dhaamaniiru. Egaa kabajamtootaaf hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa oduun har'aaf qabannee dhihaanne kana gammaa daawwattanidha. Qophiilee madda nageenyaaf kan daawwachuu barbaadan Tiwiitara keenyaa fi yuutuubii keenya jala dhaqaa isiniin jechaa akka waan nu waliin turtaniif galatooma.